Misooma biyyaa hunda galeessatee mirkaneessuu keessatti gibirri uummatarraa walitti qabamuu qooda olaanaa baachaa jira. Sirna beekamtii fi badhaasaa kaffaltoota gibiraa amanamoo marsaa 7ffaa irratti argamuun ergaa kan dabarsan Ministeerri Muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahimad deeggarsaa fi liqii maallaqaa tokko malee birrii kaffaltoota gibiraa amanamoorraa walitti qabamuun qofa biyyi ijaaramaa jiraachuu dubbatan. Kanaaf ammoo magaalaa hojii misooma kooriidariitiin miidhagdee bareeddee Finfinnee akka fakkeenyaatti fudhachuun akka danda'amus kaasan. የናንተ ገንዘብ $1 እርዳታ ብድር ሳይታከልበት deeggarsa maallaqaa fi doolaara tokko malee maallaqa keessaniin magaalaa keenya balfaan faalame ijoollee keenya sadarkaa madaalutti hojjechuu eegaluun keenya agarsiistuudha. Kanaaf maallaqa isinirraa dhufuun biyyi ijaaramaa akka jirtu isiniif mirkaneessuun barbaadam. Itoophiyaa hundeerraa jijjiiruun biyya badhaate akka taatuuf ejjennoo mootummaan qabatee kutannoo olaanaadhaan hojiin hojjechaa jiru kaffaltoota gibiraa amanamoo malee dhugoomuu hin danda'us jedhan Dr. Abiy Ahimad. የኢትዮጵያ መንግስት ኢትዮጵያ መቀየር አለባት መበልጸግ አለባት ብሎ በቁርጠኝነት mootummaan Itoophiyaan jijjiiramuu qabdi badhaadhuu qabdi jedhee amanuun kutannoon carraaqaa jira. Carraaqiin isaa kan milkaa'uu danda'u kaffaltoota gibiraa amanamoo akka keessanii kanaan yoo deeggaramuu danda'edha. Kaffaltoonni gibiraa amanamoon yeroo rakkoottis haa ta'u yeroo nagaatti bu'aa hojii isaanii irraa argatan misooma biyyaa fi uummata isaaniif oolchuu akka qabanis Dr. Abiy Ahimad hubachiisaniiru. በታማኝነት ልናገለግላችሁ ስለወሰን በስኬትም በተግዳሮትም ከመንግስትና ከህዝብ ጋር nuti gama keenyaan amanamummaan isin tajaajiluuf waan qophoofneef yeroo milkaa'inaattis yeroo rakkootti mootummaa fi uummata cina kaffaltoota gibiraa dhaabbattan ta'uu qabdu. Qabeenya yeroo nagaatti walitti qabattan yeroo rakkootti ammoo qabeenya horattan qabattanii gara Dubaayitti kan baqattan ta'uu hin qabu. Yeroo rakkootti waloon cimnee kan dhaabbannu ta'uu qabna. Ajandaalee badhaadhinaa akka biyyaatti qabaman milkeessuuf kaffaltoonni gibiraa amanamoon yeroo fi gibira mootummaa irraa eegamu sirnaan akka kaffalanii fi mootummaan bu'uuraalee misoomaa kenna tajaajila si'ataa fi dhaqqabamaa ta'e akka argatan taasisan xiyyeeffannoo olaanaan irratti hojjechaa jiraachuu ammoo ministeera galiiwwanii aadde Ayinaalam Nigusee himaniiru. አገልግሎትን ለማሳለጥ የህግ ተገዥነትን ለማሻሻል tajaajila ammayyeessuuf hojmaata seeraaf bitamuu fooyyessuu fi guddina galii itti fufiinsa qabu dhugoomsuuf sirna sassaabbii taaksii gumurukaa diriirsuu fi ijaaruun barbaachisaadha. Bu'uura kanaan dhaabbileen waggoota darban keessatti teekinooloojii ammayyaa faana wal baruuf fageenya dheeraa deemanii bu'aan jajjabeessan dhufuu danda'eera. Kun yeroo itti aanu keessatti cimee kan itti fufu ta'a. Kaffaltoonni gibiraa amanamoon beekamtii fi badhaasa argatan gama isaaniitiin karaa amanamummaadhaan gibira kaffaluun biyyaa fi dhaloota ijaaruudha jedhanii itti gaafatamummaa isaanii kan ammoo yeroo itti aanu keessattis cimsanii kan baatan ta'uu dubbataniiru. Galii argannurraa waan mootummaadhaan malu biyyi keenya akka misoomtu akka miidhagdu akka badhaadhinni yaaddame galma ga'u halkanii guyyaa ejjennoo addaatiin hojjechaa kunoo guyyaa kana geenye jirra. Badhaasni har'aa kun immoo kana caalaa daran cimnee baratti aanus akkuma kanatti waan guddaa uummataaf akka gumaachuu dandeenyu biyyaaf akka gumaachuu dandeenyu onnee kan nutti horu waan ta'eef kanumatti cimsinee fufsuu barbaanna jechuudha. Taaksii kaffaluu jechuun uf qulqulleessuu jechuudha. Uf qulqulleessuu jechuun mootummaan si badhaasa. Badhaasi kun badhaasa xiqqaa miti. Beekummaa argatta akka biyyaatti kanaaf kaffaltuun uf qulqulleessuu biyya ofii ijaaruu biyya ofii utubuu yegareefis wanti guddaa biyyaaf gochuudha. Itti daballee ammoo bara dhufurratti kaffaltii kana dacha kaffaluuf waadaa galaa jechuudha. Maallaqni kaffaltoota gibiraa irraa walitti qabamu biyya dhalootaaf mijattuu taate ijaaruu keessatti humna guddaa qaba.